Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, nan hongeessine. Yaa Rabbi, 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 yaa Allah, ni beeyta. Yaa Rabbi, ni beeyta. Yaa Rabbi, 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 ni beeyta. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Rabbii kiyya, ni beeyta. Ani wallaahi ummata keenya dhaga'ame, sharxii wayiitiin isinii kadhadha. Yoo isin ka fayyaa dhabde sunillee ka Su'uudii reefuu qaraatii keessatti suuraa natti ergite, hatantamaan fayyi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, imimmaan kiyya lafan buuftuun beeyta. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, wanni ani isinii kadhadhuun sharxii isin ibaadaa Rabbii irra jiraatu, eega fayyite ammootiin waan biraa dalaguu dhabu, shari'aa Rabbii keessa jiraatu. Ka hajaa qabdu sunillee, intalli hajaa qabdu sunillee muraada hedduu qaba jette, muraada kee Rabbi haa guutu, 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 Rabbi haa guutu. Ee wallaahi, qaallicha waggaa 4 dhukkubsate santu miiseejii naa katabee, galgala kana ammoo subii wayita qaraatii deemu arge, fayyee jira shee kanaan jee, torbaan tartee na deebise. Biizinillaahi, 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 bulii ji'a kana keessaan bahin jedheeni, akkuma san fayyee. Maaluma ta'a sheeka, maaluma isinii taanaan jedha, maal qabaan? Homaan qabu. Laakiin eda manaaba wayii argee, manaamni suni maali yarana? Wallaahi re'ee wayiitu bishaan qilee gadi qilee, bishaan bal'aa, qilee bal'aa dhalleedha. Bishaan kana keessa seentee namni baasuun dhabame. Ani ni rafa, imimmaan booya, yaa Rabbi, re'ee tana bishaan keessaa baasi jedhe, imimmaan kana booya. Fuulduraan ammoo ibidda wayiitu jira, ibidda guddatti deemti. Yaa Rabbi, namuu hin jiru, re'ee tana ibidda keessaa baasi, yaa Rabbi jedhee booya. Eeganii allaattiin adii wayii dhufte, allaattii adii wayii dhufte, xiqqoo bara allaattii xiqqoo, re'ee matana fuutee gara isiin tartee wallaale. Allaattiin. Wayita akkana allaattii akkana ol jedhee ka'u, anillee imimmaan firaashni kiyya marti. Wanniin kun marti imimmaanu, dhugumaan imimmaanuma buuse. Ni wallaale. Manaaba sana abbaan beeytammee sheekota himna. Laakiin ani maal boonnaa, imimmaan boonna seetanii? Ani wallaahi imimmaan bara ummata salafa duraanii, ummanni duraanii imimmaan irraa nama boqoo. Wallaahi kuni kinoo sarara itti baafatee jira. Sodaa Rabbii irraa asumaa bo'o. Osomaa karaa deemullee bo'o. Osoo wayita ciisullee bo'o. Irra fullee irribarra osomaan bo'o. Osomaa karaa deemullee ni booya. Imimmaa yoo rafullee ni booya. Yoo taa'ullee ni booya. Wallaahi ani garuu Rabbi isinii kadhadhe, Rabbi isinii kakadhe, takkaa Rabbi irraallee hin dhabne. Rabbi isin haa milkeessu, Rabbi isin haa milkeessu. Du'aa ammaa tanaaf liivii seene na dhukkube wallaahi, luka nan mul'ise qaallichi Su'uudii. Ila luka kana waggaa 10 sheeka jedhee, hatantamaan Rabbi haa fayyisu, Rabbi haa fayyisu, Rabbi haa fayyisu. Ana bira homaan jiran, ana bira waa jiran sa'inaa isin, na bira wanta akkan jiran anaa miti. Yoo nan darasaa san bira jiraatte shakka. Darasaa san bira waatu jira. Anuma takka maasiyaan guutamee jira. Darasaa san bira waa jiran. Ee wallaahi. Ee wallaahi. Yookaan qooqafaa qaraatii nu bira teette. Ana bira waan jira wallaahi. Yookaan qooqafaa deebiti, yookaan waareefaa dhabdee dara. Qooqa deebitee yaa Allah jetti. Ana immoo hin dhiisu akka mala kiyyaa, ganamallee du'aayii kadhachiisa. Wayita irraa bahullee du'aayii kadhadhaa jedhaani. Du'aayii santu yookaan qeebalaa. Inshaa Allah anuma takka na bira hin jiran. Ani anuma takka, ani isinii gadi wallaahi, xiqqaa ta'a. Waa isinii gadi wanta akka na bira. Nama maasiyaadhaan. Ittaqullaa, Rabbii kenna haa sodaannu. Rabbuma kana haa sodaannu. Baay'ee nan hin jaaladha. Baay'ee quuqama keessan kana illee hin dandeenye. Hedduu natti himattanii akka waan na bira jiru hin dandeenye, quuqama keessanillee baay'ee na dhukkuba. Dhukkubni kiyya dhukkuba keessanii wallaahi, wallaahi, wallaahi. Yoo nan Rabbi baay'ee na dhaga'ama wallaahi, ana garuu gara kiyyaan baay'ee na dhaga'ama. Imimmaan kiyya lafa hin buusu Rabbiin. Ee wallaahi. Ee wallaahi, waan tana share achi gataa Rabbi. Wallaahi, share walii gataa inshaallah. Bakka jirtanii na aga ruuhin tun na keessa jirtu walii kadhannaa. Kitaaballee waliin hordofnaa, saniif live seeni ammaa. Gara qursii kiyyaa nyaadhee sa'aatiin qabu ni beeytanii. Guyyaan guyyaa wiixataati, guyyaa dalagaan namarraa ol fuudhamtu. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ya Allah, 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 ya Allah. Si kadhanne yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, naman kadhanne yaa Rabbi, si kadhadhe yaa Rabbi, hajaan teessan haa taatu, hajaan teessan haa taatu, hajaan teessan haa taatu, hajaan teessan haa taatu. Ka dhukkube sana boo kulli dhukkubsataa Rabbi haa aafiyu, Rabbi haa aafiyu, Rabbi haa aafiyu. Ka cinqaa keessa jiru cinqaa keessa Rabbi haa baasu, Rabbi haa baasu. Rabbi haa baasu, ka duniyaan dhibde abboo duniyaa san Rabbi haa qajeelchuuf, Rabbi haa qajeelchuuf, ka cinqaa keessa jiru san cinqaa keessaa Rabbi haa baasu, Rabbi haa baasu. Aboo cinqaa keessaa Rabbi isin haa baasu, Rabbi isin haa baasu, Rabbi isin haa baasu. Maa cinqamtanii miti. Lamuu cinqaminaa, cinqaa duniyaa fi akiralleen cinqaminaa, lamaan jalaayyuu Rabbi isin haa baasu, Rabbi isin haa baasu, Rabbi isin haa baasu. Ammaaf bakkuma jirutti, bakkuma keeddootti diwwaa jedhutti taa'ee amman gara manaa deebi'aa inshaallah. Rabbi lafan buusu. Akka jirru jirralleedha wallaahi, kinnoo akka ganama subiidhaan baaneen jirra. Nin beeytan, nin argitanii, isin kun bortaan argitanii. Akka ganama subiidhaan baheen jira wallaahi. Ee wallaahi. Rabbi lafan buusu inshaallah. Inshaallah. Kanaaf isinillee du'aayii taran gabbalina. Rabbi irraa kadhannee hin dhabne. Rabbi irraa kadhannee hin dhabne. Rabbi irraa kadhannee hin dhabne. Rabbi isin milkeessa. Isin milkeessa, isin milkeessa wallaahi, Rabbi irraa abdii qabna wallaahi, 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 wallaahi. Yoonan Rabbumaaf jenne, yoonan kijiba ta'uu baattee Rabbumaaf jenne, Rabbuma kana. Yoo Rabbumaaf taate dalagaan teenne, yoo qorra kana keessa deemuun lafa dheeraa kana deemne, lafa dheeraa kana deemne yoo karaane, yoo Rabbumaaf taate karaa kana dheeraa gara suyii deemnee Rabbii kiyyaa karaanee hay deemine. Yoonan eegarii illee, yoonan karaa kana qorra keessa deemnee Rabbii kiyyaa. Ogguu namni kun horii namaatti deemu Rabbii kiyyaa. Ogguun kun duniyaa barbaacha deemu. Ogguun kun horii yaafata deemnu, yoo nu kitaaba Rabbii qara'uudhaaf galgala ganama subii asii gadi qajeelle. Yoo dalagaan sun si bira jaalatamte Rabbi, yoo simaaf taate Rabbi, yoo si bira waa jiraatan Rabbi, yoo si bira waa kaanne Rabbirraan dhabdu. Kulliin keessan milkaayaa. Kulliin diin garaa isin haa nyaatu. Diin amaana, diin amaana, diin amaana, diin Nabii amaana, diin Nabii amaana, diin Nabii amaana, diin Nabii amaana. Haga jirru amaana. Haga jiraadhu hin beeku, haga Rabbi asirra nakaa hin beeku, haga Rabbi asirra nakaa hin beeku. Diin Rabbii amaana, diin Rabbii amaanaa isinitti haa ta'u, isinitti haa ta'u. An du'aa yoo takka isin hin dagan wallaahi, way isin beeka, way isin beeka, isintu na beeka malee madaa keessan hin dandeenye wallaahi. Hedduu namaan nuddeeffatti, hattan haati tiyyaan addeeffatti, haati tiyyaa haadhummaan tiyyaan addeeffatti. Mara keessan Rabbi haa milkeessu, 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 mara keessan Rabbi haa milkeessu. Ammaaf gara qursii deemnee, qursii yoo arganne waa xollobannaa, yoo arganne afaan kaayannaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kuni ji'a nuu murtaa'u yaa Rabbi nu taasisa. Ji'a nurratti murtaa'uu miti. Ji'a murtiin isa keessa nu hordoftu tayuun si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Ilmaan teenna kaabaa, kibba, dhiyaa, barii iddoo jirtu guutuu keessatti kaayaa ati isaan keette fageessite, balaan tokko narraan argatinii yaa Rabbi na gammachiisi. Dhibdeen narraan argatinii yaa Rabbi na gammachiisi. Dubartii teenna siree hin daddaayne gubbaa naa kaayuu si gaafadhe jaliiliyoo. Gurbaa keenna hamileen isaa miti gaan godhatin si gaafadhe jaliilihoo. Ijoollee ija imimmaanii, ijoollee qalbii naasuu qabdu, ijoollee halkan guyyaa harka si jala qabatte, ijoollee horii baaftee jaalala kee barbaadde. Wanni isiin siin jette marti argata tayuu si gaafadhe yaa Rabbii naa dhagahi. Sii dhagahee jira yoo Rabbi ati naan jedhe. Balaan kaabaa hijaaba. Ka kibbaa hijaaba, ka dhiyaa fi barii hijaaba. Murtiin samaawatarraa warra badiitiif.